Waan ta'eef sirna yaadannoo wareegamtootaa qabna. Yeroo tokko daqiiqaa tokkodhaaf nu dhaabadha. Galatooma, ulfaadha. Wanni guddaan nu isaan gochuu dandeenyu isaan yaadachuudha. Akkasumas karaa isaan irra wareegaman galmaan ga'uudhaaf itti kaayyeffatanii, itti karoorfatanii, itti cichanii cichoominnaadhaan dura qabsaa'uudha. Cichoominna ijaarsa sirna federaalaa dimokiraatawaa sabdaneessa dhugaaf. Jechi kun motto keenya walgahii KFO kora sabaa lammaffaa Koongireesii Federaalawaa Oromoo Bitootessa 26 haga 27tti geggeeffamuuf. Jechi cichoominna jedhu kun, cichoomnu malee sila har'a hin geenyu. Cichoomnetti as dhaqqabne waan taateef, wanni itti cichoomnuuf ammoo ijaarsa sirna federaalaa dimokiraatawaaf sabdaneessa dhugaaf ijaaruudhaaf. ጽናት ጸንተን ነው እዚህ የደረስነው። በመጀመሪያ ደረጃ በኦሮምኛ ቋንቋ፣ ኦሮምኛ ቋንቋ የማይችሉ ብዙ እንግዶች አሉን። የተከበራችሁ እንግዶቻችን፣ ከተለያየ ፓርቲዎች እዚህ የተገኛችሁ፣ ጥሪያችንን አክብራችሁ እዚህ ስለመጣችሁ እጅግ በጣም እናመሰግናለን። የኦሮሞ ፌዴራላዊ ኮንግረስ ኦፌኮ ሁለተኛ መደበኛ ጉባኤ ከመጋቢት 17 እስከ 18 ዛሬ እና ነገ ይካሄዳል። ጽናት በሚል መሪ ቃል ነው የሚካሄደው። ጽናታችን በምን ላይ ነው? ለእውነተኛ ህብረ ብሔራዊ ዲሞክራሲያዊ ፌዴራላዊ ስርዓት ግንባታ ነው። ሀገር ስንገነባ ብቻችንን ኦሮሞ ብቻ አይደለም የሚገነባው፣ አብረን ነው የምንገነባት። አብረን ነው የምንገነባት። ስለመጣችሁም እጅግ በጣም እናመሰግናለን። Egaa sagantaan eebbadhaan nu akka banan maanguddoota keenya, abbootii amantaaf abbootii gadaa gara waltajjiitti kabajaadhaan nu affeera. Abbootii gadaa nu. Sheekh Abdulrahman. Obbo Dirribii Damissee gara waltajjiitti. Obbo Tolosaa Kishee gara waltajjiitti. Hayyee, eebbaaf seera guunnee adeemna. Isin lamaan baarentu jarri kun baarentu. Hayyee, egaa Boorana baarentuudhaan seera guunnee adeemuu xiqqoo haalli mijataa miti. Araddaan kan Tuulamaati. Tuulama Tolasaa Kishee afaan Haasaaquu kaan akkuma Maccas, Tuulamas, Baarentus keessa jira. Tole, nan eebbisa, na oofkalchaa. Na oofkalchaa. Na oofkalchaa. Hayyee hayyee, Waaqa uumaa, Waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa leemoo garaa taliyaa, yaa Waaqayyo si kadhannaa nu dhagahi. Nagaan bullee nagaan nu oolchi. Biyya nagaan nu oolchi. Hamaa nurraa qabi. Toltuu nutti qabi. Biyya kan abbaa biyyaa godhi. Dhugaa tulluu godhi. Dhara sulula godhi. Waltajjii kana waltajjii nagaa godhi. Waltajjii kana waltajjii nagaa godhi. Kaayyoo isaanii akka bakka ga'u godhi. Kaayyoo isaanii akka bakka ga'u godhi. Kanaan raamsii ati itti guutu. Barri rooba gadaan quufaa gabbi. Nagaan nu bulchite, nagaan nu oolchi. Hamaa nurraa qabi. Waan akka malee nurraa qabi. Gadi nu dhaabi. Nu itichi. Nu utubi. Orma karra deebisi. Karra abbaa deebisi. Gadaan quufaa gabbin. Na uffachaa, na uffachaa. Yaa Rabbi, nagaa nu godhi. Yaa Rabbi, nagaa nu godhi. Yaa Rabbi, nagaa nu godhi. Akka uumama keenya tolchite, yaa Rabbi, xumura keenya yaa Rabbi tolchi. Yaa Rabbi, waan jalqabne fiixaan nu baas. Yaa Rabbi, bilisummaa yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi, bilisummaa yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi, garbummaa keessatti nu hambisin. Yaa Rabbi, garbummaa keessatti nu hambisin. Waan sodaanne hundumaa najaa nu baas. Waan barbaanne muraadaa yaa Rabbi nu gahe. Galatooma. Na of galcha. Na of galcha. Ayyee ayyee, Waaqa uumaa, Waaqa uumamaa, Waaqa ciicoo gurraatti, Waaqa ciicoo gurraachaa, Waaq salgar Booranaa, yaa Waaq si qabanne, yaa Waaq nu dhagaye, yaa uumaa nu dhagaye, yaa uumamaa nu dhagaye, yaa Waaq kinoo qabbana nu fidde, rooba nu agarsiifte, ongee keessaa nu baafte, yaa Waaq galanni si haa ga'u, yaa uumaa galanni si haa ga'u, yaa uumamaa galanni si haa ga'u. Kanaafuu Waaqayyo immoo walitti nu qabee har'a paartiin kun kinoo Waaqayyo galanni isaa ga'u, amma waltajjii kana akka nagaadhaan gaggeeffatu, kan manaa ba'es akkatti manatti galu Waaqayyotti ni yaa guutu. Waaqayyotti nu yaa guutu. Waaqayyotti nu yaa guutu. Yaa uumaa si qabannaa nu dhagaye. Yaa hora Finfinnee nu dhagaye. Yaa burqaa Finfinnee nu dhagaye. Nu dhagaye. Ani kanan beekaa, Waaqni waan hundumaa beekaa, Waaqni gadaan roobaa gabbina. Hayyee, nan eebbisa, na of galchaa. Nan eebbisa, na of galchaa. Hayyee hayyee hayyee, yaa Waaqa uumaa, Waaqa uumamaa, Waaqa salgal Booranaa, Waaqa 90 garbaa, Waaqa torban Baarentuu, nagaan bullee nagaan nu oolchi. Irraa gora nu oolchi. Dogoggora nu oolchi. Walii galtee nuu kenni. Waaqni laftii walii galii nu araarami. Tokkummaa nuu kenni. Yaa Waaqsi kadhannaa gadaa Walaabuu Jiroo deebisi. Gadaa nu tolchi. Bara gadaa Walaabuu Jiroo Oromoon bitaa mirgaa, kaabaa kibbaa wal waamee roorroo ofirraa ittise. Uummata Oromoo gamtaa kanniisaa kenniif. Uummata wal danda'ee, walii obsee wal bira dhaabatu nu godhi. Uummata waan xixinnoorra walii darbee wal faana ijaaramu nu godhi. Biyya keenya irratti nu itichi. Walii galtee nuu kenni. Kan biyyaa ba'e biyyatti nuu galchi. Kan dhibame nuu maari. Kan hidhaa jiru nuu baasi. Deessuu naa oofkaltu. Ilmaa dubaraan nu qaroomsi. Ijoollee qaroo nuu kenni. Kan nuu kennite eebbisi, nuu kennu, nuu guddisi. Waaqni rooba haa kennu. Malkaan bishaan haa kennu. Saani leelee dhugee aannan haa kennu. Margi lafa haa kennu. Oromoodhaa walii galtee kenni. Yaa Waaq, KFO'n karaa nagaa qabsaa'aa jira, ammallee karaa nagaa bobbaasi, nagaan galchi. Hidhattoota isaa hiikiif, warra mana irratti diigu irraa dhoowwi. Qalbii kenniif, qalbii araaraa kenniif. Lafa keenya lafa dhiigaan godhin, lafa araaraa godhi. Seenaa gaarii Oromoon itti adeemaa jiru nuu miidhagsi, waliigaltii nuu kenni, daa'ima keenya nagaan nuu guddisi. Egaa ani kanan beeka, kanaaf Waaqsi beeka, kanaaf itti guuti. Abbootii gadaaf abbootii amantaa hamileedhaan nu simadhaa, galatooma, ulfaadhaa jedhaan. Waan ta'eef sirna yaadannoo wareegamtootaa qabnaa, yeroo tokko daqiiqaa tokkodhaaf nu dhaabadhaa. Galatooma, ulfaadha. Wanni guddaan nu isaan gochuu dandeenyu isaan yaadachuudha. Akkasumas karaa isaan irra wareegaman galmaan ga'uudhaaf itti kaayyeffatanii, itti karoorfatanii, itti cichanii cichoominnaadhaan dura qabsaa'uudha. Cichoominna ijaarsa sirna federaalaa dimokiraatawaa sabdaneessa dhugaaf. Jechi kun mootoo keenya walgayii KFO kora sabaa lammaffaa Koongireesii Federaalawaa Oromoo Bitootessa 26 haga 27tti geggeeffamuuf jechi cichoominna jedhu kun cichoomnu malee sila har'a hin geenyu. Cichoomnetti as dhaqqabne waan taateef, wanni itti cichoomnuuf ammoo ijaarsa sirna federaalaa dimokiraatawaaf sabdaneessa dhugaaf ijaaruudhaaf. ጽናት ጸንተን ነው እዚህ የደረስነው። በመጀመሪያ ደረጃ በኦሮምኛ ቋንቋ፣ ኦሮምኛ ቋንቋ የማይችሉ ብዙ እንግዶች አሉን። የተከበራችሁ እንግዶቻችን፣ ከፓርቲዎች ከፓርቲ ከተለያየ ፓርቲዎች እዚህ የተገኛችሁ፣ ጥሪያችንን አክብራችሁ እዚህ ስለመጣችሁ እጅግ በጣም እናመሰግናለን። የኦሮሞ ፌዴራላዊ ኮንግረስ ኦፌኮ ሁለተኛ መደበኛ ጉባኤ ከመጋቢት 17 እስከ 18 ዛሬ እና ነገ ይካሄዳል። ጽናት በሚል መሪ ቃል ነው የሚካሄደው። ጽናታችን በምን ላይ ነው? ለእውነተኛ ህብረ ብሔራዊ ዲሞክራሲያዊ ፌዴራላዊ ስርዓት ግንባታ ነው። ሀገር ስንገነባ ብቻችንን ኦሮሞ ብቻ አይደለም የሚገነባው፣ አብረን ነው የምንገነባት። አብረን ነው የምንገነባት። ስለመጣችሁም እጅግ በጣም እናመሰግናለን። Egaa sagantaan eebbadhaan nu akka banan maanguddoota keenya, abbootii amantaaf abbootii gadaa gara waltajjiitti kabajaadhaan nu affeera. Abbootii gadaa nu. Sheekh Abdulhannaan. Obbo Dirribii Damissee gara waltajjiitti. Obbo Tolosaa Kishee gara waltajjiitti. Hayyee. Eebbaaf seera guunnee adeemna. Isin lamaan baarentu jarri kun. Baarentu. Baarentu. Hayyee. Egaa Boorana Baarentuudhaan seera guunnee adeemuu xiqqoo haalli mijataa miti. Araddaan kan Tuulamaati. Tuulama Tolasaa Kishee afaan haasaaqu kaan akkuma Maccas, Tuulamas, Baarentus keessa jira. Tole, nan eebbisa, na of galchaa. Na of galchaa. Na of galchaa. Hayyee hayyee waaqa uumaa waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa leemoo garaa tariyaa yaa waaqayyo si kadhannaa nu dhagahi. Nagaan bullee nagaan nu oolchi. Biyya nagaan nu oolchi. Hamaa nurraa qabi. Toltuu nutti qabi. Biyya kan abbaa biyyaa godhi. Dhugaa tulluu godhi. Dhara sulula godhi. Waltajjii kana waltajjii nagaa godhi. Waltajjii kana waltajjii nagaa godhi. Kaayyoo isaanii akka bakka ga'u godhi. Kaayyoo isaanii akka bakka ga'u godhi. Kanaan raamsii ati itti guutu. Barri rooba gadaa quufaa gabbi. Nagaan nu bulchite nagaan nu oolchi. Hamaa nurraa qabi. Waan akka malee nurraa qabi. Gadi nu dhaabi. Nu itiichi. Nu utubi. Morma karra deebisi. Karra abbaa deebisi. Gadaan quufaa qabdin. Na uffachaa. Na uffachaa. Yaa Rabbi nagaa nu godhi. Yaa Rabbi nagaa nu godhi. Yaa Rabbi nagaa nu godhi. Akka uumama keenya tolchite yaa Rabbi xumura keenya yaa Rabbi tolchi. Yaa Rabbi waan jalqabne fiixaan nu baasi. Yaa Rabbi bilisummaa yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi bilisummaa yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi garbummaa keessatti nu hambisin. Yaa Rabbi garbummaa keessatti nu hambisin. Waan sodaanne hundumaa najaa nu baasi. Waan barbaanne muraadaa yaa Rabbi nu gahe. Galatooma. Nuuf galcha. Nuuf galcha. Ayyee ayyee waaqa uumaa waaqa uumamaa waaqa ciicoo gurraatti waaqa ciicoo gurraachaa waaqni salgan booranaa yaa waaqsi qabanne yaa waaq nu dhagaye yaa uumaa nu dhagaye yaa uumamaa nu dhagaye yaa waaq kinoo qabbana nu fidde rooba nu agarsiifte ongee keessaa nu baafte yaa waaq galanni si haa ga'u yaa uumaa galanni si haa ga'u yaa uumamaa galanni si haa ga'u. Kanaafuu Waaqayyo immoo walitti nu qabee har'a paartiin kun kinoo Waaqayyo galanni isaa ga'u amma waltajjii kana akka nagaadhaan gaggeeffatu kan manaa ba'es akkatti manatti galu Waaqayyo itti nu yaa guutu Waaqayyo itti nu yaa guutu Waaqayyo itti nu yaa guutu yaa uumaa si qabannaa nu dhagaye yaa hora Finfinnee nu dhagaye yaa burqaa Finfinnee nu dhagaye nu dhagaye. Ani kanan beekaa waaqni waan hundumaa beekaa waaqni gadaa roobaa gabbina. Hayyee nan eebbisa na of galchaa. Nan eebbisa na of galchaa. Hayyee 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 yaa waaqa uumaa waaqa uumamaa waaqa salgan booranaa waaqa 90 garbaa waaqa torban baareentuu nagaan bullee nagaan nu oolchi. Irraa gora nu oolchi. Dogoggora nu oolchi. Walii galtee nuu kenni. Waaqii laftii walii galii nu araarami. Tokkummaa nuu kenni. Yaa waaqsi kadhannaa gadaa walaabuu jiroo deebisi. Gadaa nu tolchi. Bara gadaa walaabuu jiroo Oromoon bitaa mirgaa kaabaa kibbaa wal waamee roorroo ofirraa ittise uummata Oromoo gamtaa kanniisaa kenniif. Uummata wal danda'ee walii obsee wal bira dhaabatu nu godhi. Uummata waan xixinnoo irra walii darbee wal faana ijaaramu nu godhi. Biyya keenya irratti nu itichi. Walii galtee nuu kenni. Kan biyyaa ba'e biyyatti nuu galchi. Kan dhibame nuu maari. Kan hidhaa jiru nuu baasi. Deessuu naa oofkaltu. Ilmaa dubaraa nu qaroomsi. Ijoollee qaroo nuu kenni. Kan nuu kennite eebbisi nuu guddisi. Waaqni rooba haa kennu. Malkaan bishaan haa kennu. Saani leelee dhugee aannan haa kennu. Margi lafa haa kennu. Oromoodhaa walii galtee kenni. Yaa Waaq KFO'n karaa nagaa qabsaa'aa jira ammallee karaa nagaa bobbaasi. Nagaan galchi. Hidhattoota isaa hiikiif warra mana irratti diigu irraa dhoowwi. Qalbii kenniif. Qalbii araaraa kenniif. Lafa keenya lafa dhiigaan godhin. Lafa araaraa godhi. Seenaa gaarii Oromoon itti adeemaa jiru nuu miidhagsi. Walii galtii nuu kenni. Daa'ima keenya nagaan nuu guddisi. Egaa ani kanan beeka kanaaf waaqsi beeka kanaaf itti guuti. Abbootii gadaaf abbootii amantaa hamileedhaan nu simadhaa galatooma ulfaadhaa jedhaan. Waan ta'eef sirna yaadannoo wareegamtootaa qabna. Yeroo tokko daqiiqaa tokkodhaaf nu dhaabadhaa. Galatooma ulfaadhaa. Wanni guddaan nu isaanii gochuu dandeenyu isaan yaadachuudha. Akkasumas karaa isaan irra wareegaman galmaan ga'uudhaaf itti kaayyeffatanii, itti karoorfatanii, itti cichanii cichoominnaadhaan dura qabsaa'uudha. Cichoominna ijaarsa sirna federaalaa dimokiraatawaa sabdaneessa dhugaaf. Jechi kun mootoo keenya walga'ii KFO kora sabaa lammaffaa Koongireesii Federaalawaa Oromoo Bitootessa 26 haga 27tti geggeeffamuuf jechi cichoominna jedhu kun cichoomnu malee sila har'a hin geenyu. Cichoomnetti as dhaqqabne waan taateef, wanni itti cichoomnuuf ammoo ijaarsa sirna federaalaa dimokiraatawaaf sabdaneessa dhugaaf ijaaruudhaaf. ጽናት ጸንተን ነው እዚህ የደረስነው። በመጀመሪያ ደረጃ በኦሮምኛ ቋንቋ፣ ኦሮምኛ ቋንቋ የማይችሉ ብዙ እንግዶች አሉን። የተከበራችሁ እንግዶቻችን፣ ከተለያየ ፓርቲዎች እዚህ የተገኛችሁ፣ ጥሪያችንን አክብራችሁ እዚህ ስለመጣችሁ እጅግ በጣም እናመሰግናለን። የኦሮሞ ፌዴራላዊ ኮንግረስ ኦፌኮ ሁለተኛ መደበኛ ጉባኤ ከመጋቢት 17 እስከ 18 ዛሬ እና ነገ ይካሄዳል። ጽናት በሚል መሪ ቃል ነው የሚካሄደው። ጽናታችን በምን ላይ ነው? ለእውነተኛ ህብረ ብሔራዊ ዲሞክራሲያዊ ፌዴራላዊ ስርዓት ግንባታ ነው። ሀገር ስንገነባ ብቻችንን ኦሮሞ ብቻ አይደለም የሚገነባው፣ አብረን ነው የምንገነባት። አብረን ነው የምንገነባት። ስለመጣችሁም እጅግ በጣም እናመሰግናለን። Egaa sagantaan eebbadhaan nu akka banan maanguddoota keenya, abbootii amantaaf abbootii gadaa gara waltajjiitti kabajaadhaan nu affeera. Abbootii gadaa nu. Sheekh Abdulhannaan. Obbo Dirribii Damissee gara waltajjiitti. Obbo Tolosaa Kishee gara waltajjiitti. Hayyee. Eebbaaf seera guunnee adeemna. Isin lamaan baarentu jarri kun. Baarentu. Baarentu. Hayyee. Egaa Boorana Baarentuudhaan seera guunnee adeemuu xiqqoo haalli mijataa miti. Araddaan kan Tuulamaati. Tuulama Tolasaa Kishee afaan Hasaaquu kaan akkuma Maccas, Tuulamas, Baarentus keessa jira. Tole, nan eebbisa, na of galchaa. Na of galchaa. Na of galchaa. Hayyee hayyee waaqa uumaa waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaalee immoo garaa tariyaa yaa waaqayyo si kadhannaa nu dhagahi. Nagaan bullee nagaan oolchi. Biyya nagaan oolchi. Hamaa nurraa qabi. Toltuu nutti qabi. Biyya kana abbaa biyyaa godhi. Dhugaa tulluu godhi. Dhara sulula godhi. Waltajjii kana waltajjii nagaa godhi. Waltajjii kana waltajjii nagaa godhi. Kaayyoo isaanii akka bakka ga'u godhi. Kaayyoo isaanii akka bakka ga'u godhi. Kanaan raamsii ati itti guutu. Barri rooba gadaan quufaa gabbi. Nagaan nu bulchite nagaan nu oolchi. Hamaa nurraa qabi. Waan akka malee nurraa qabi. Gadi nu dhaabi. Nu itichi. Nu utubi. Barma karra deebisi. Karra abbaa deebisi. Gadaan quufaa qabdin. Na uffachaa. Na uffachaa. Yaa Rabbi nagaa nu godhi. Yaa Rabbi nagaa nu godhi. Yaa Rabbi nagaa nu godhi. Akka uumama keenya tolchite yaa Rabbi xumura keenya yaa Rabbi tolchi. Yaa Rabbi waan jalqabne fiixaan nu baasi. Yaa Rabbi bilisummaa yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi bilisummaa yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi garbummaa keessatti nu hambisin. Yaa Rabbi garbummaa keessatti nu hambisin. Waan sodaanne hundumaa najaa nu baasi. Waan barbaanne muraada yaa Rabbi nu gahe. Galatooma. Nuuf galcha. Nuuf galcha. Ayyee ayyee waaqa uumaa waaqa uumamaa waaqa ciicoo gurraatti waaqa ciicoo gurraachaa waaqni salgan booranaa yaa waaq si qabanne yaa waaq nu dhagaye yaa uumaa nu dhagaye yaa uumamaa nu dhagaye yaa waaq kinoo qabbana nu fidde rooba nu agarsiifte hongee keessaa nu baafte yaa waaq galanni si haa ga'u yaa uumaa galanni si haa ga'u yaa uumamaa galanni si haa ga'u. Kanaafuu Waaqayyo immoo walitti nu qabee walitti nu qabee har'a paartiin kun kinoo Waaqayyo galanni isaa ga'u amma waltajjii kana akka nagaadhaan gaggeeffatu kan manaa ba'es akka itti manatti galu Waaqayyo itti nu yaa guutu. Waaqayyo itti nu yaa guutu. Waaqayyo itti nu yaa guutu. Yaa uumaa si qabannaa nu dhaga'i. Yaa hora Finfinnee nu dhaga'i. Yaa burqaa Finfinnee nu dhaga'i. Nu dhaga'i. Ani kanan beekaa waaqni waan hundumaa beekaa waaqni gadaa roobaa gabbina. Hayyee nan eebbisa na of galchaa. Nan eebbisa na of galchaa. Hayyee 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 yaa waaqa uumaa waaqa uumamaa waaqa salgan booranaa waaqa 90 garbaa waaqa torban baareentuu nagaan bullee nagaan nu oolchi. Irraa gora nu oolchi. Dogoggora nu oolchi. Walii galtee nuu kenni. Waaqii laftii walii galii nu araarami. Tokkummaa nuu kenni. Yaa waaq si kadhannaa gadaa walaabuu jiroo deebisi. Gadaa nu tolchi. Bara gadaa walaabuu jiroo Oromoon bitaa mirgaa kaabaa kibbaa wal waamee roorroo ofirraa ittise uummata Oromoo gamtaa kanniisaa kenniif. Uummata wal danda'ee walii obsee wal bira dhaabatu nu godhi. Uummata waan xixinnoo irra walii darbee wal faana ijaaramu nu godhi. Biyya keenya irratti nu itichi. Walii galtee nuu kenni. Kan biyyaa ba'e biyyatti nuu galchi. Kan dhibame nuu maari. Kan hidhaa jiru nuu baasi. Deessuu naa oofkaltu. Ilmaa dubaraa nu qaroomsi. Ijoollee qaroo nuu kenni. Kan nuu kennite eebbisi nuu kennu nuu guddisi. Waaqni rooba haa kennu. Malkaan bishaan haa kennu. Saani dheedee dhuge aannan haa kennu. Margi lafa haa kennu. Oromoodhaa walii galtee kenni. Yaa Waaq KFO'n karaa nagaa qabsaa'aa jira ammallee karaa nagaa bobbaasi. Nagaan galchi. Hidhattoota isaa hiikiif warra mana irratti diigu irraa dhoowwi. Qalbii kenniif. Qalbii araaraa kenniif. Lafa keenya lafa dhiigaan godhin. Lafa araaraa godhi. Seenaa gaarii Oromoon itti adeemaa jiru nuu miidhagsi. Walii galtii nuu kenni. Daa'ima keenya nagaan nuu guddisi. Egaa ani kanan beeka kanaaf waaqsi beeka kanaaf itti guuti. Abbootii gadaaf abbootii amantaa hamileedhaan nu simadhaa galatooma ulfaadhaa jedhaan. Waan ta'eef sirna yaadannoo wareegamtoota qabna. Yeroo tokko daqiiqaa tokkodhaaf nu dhaabadhaa. Galatooma ulfaadhaa. Wanni guddaan nu isaan gochuu dandeenyu isaan yaadachuudha. Akkasumas karaa isaan irra wareegaman galmaan ga'uudhaaf itti kaayyeffatanii, itti karoorfatanii, itti cichanii cichoominnaadhaan dura qabsaa'uudha. Cichoominna ijaarsa sirna federaalaa dimokiraatawaa sabdaneessa dhugaaf. Jechi kun mootoo keenya walgahii KFO kora sabaa lammaffaa Koongireesii Federaalawaa Oromoo Bitootessa 26 haga 27tti geggeeffamuuf, jechi cichoominna jedhu kun, cichoomnu malee sila har'a hin geenyu. Cichoomnetti as dhaqqabne waan taateef, wanni itti cichoomnuuf ammoo ijaarsa sirna federaalaa dimokiraatawaaf sabdaneessa dhugaaf ijaaruudhaaf. ጽናት ጸንተን ነው እዚህ የደረስነው። በመጀመሪያ ደረጃ በኦሮምኛ ቋንቋ፣ ኦሮምኛ ቋንቋ የማይችሉ ብዙ እንግዶች አሉን። የተከበራችሁ እንግዶቻችን፣ ከተለያየ ፓርቲዎች እዚህ የተገኛችሁ፣ ጥሪያችንን አክብራችሁ እዚህ ስለመጣችሁ እጅግ በጣም እናመሰግናለን። የኦሮሞ ፌዴራላዊ ኮንግረስ ኦፌኮ ሁለተኛ መደበኛ ጉባኤ ከመጋቢት 17 እስከ 18 ዛሬ እና ነገ ይካሄዳል። ጽናት በሚል መሪ ቃል ነው የሚካሄደው። ጽናታችን በምን ላይ ነው? ለእውነተኛ ህብረ ብሔራዊ ዲሞክራሲያዊ ፌዴራላዊ ስርዓት ግንባታ ነው። ሀገር ስንገነባ ብቻችንን ኦሮሞ ብቻ አይደለም የሚገነባው፣ አብረን ነው የምንገነባት። አብረን ነው የምንገነባት። ስለመጣችሁም እጅግ በጣም እናመሰግናለን። Egaa sagantaan eebbadhaan nu akka banan maanguddoota keenya, abbootii amantaaf abbootii gadaa gara waltajjiitti kabajaadhaan nu affeera. Abbootii gadaa nu. Sheekh Abdulrahman. Obbo Dirribee Damissee gara waltajjiitti. Obbo Tolosaa Kishee gara waltajjiitti. Hayyee. Eebbaaf seera guunnee adeemna. Isin lamaan baarentu jarri kun. Baarentu. Baarentu. Hayyee. Egaa Boorana Baarentuudhaan seera guunnee adeemuu xiqqoo haalli mijataa miti. Araddaan kan Tuulamaati. Tuulama Tolasaa Kishee afaan Haasaaquu kaan akkuma Maccas, Tuulamas, Baarentus keessa jira. Tole, nan eebbisa, na of galchaa. Na of galchaa. Na of galchaa. Hayyee hayyee, waaqa uumaa, waaqa uumamaa, gurraacha garaa garbaa, tokkicha maqaa dhibbaa leemoo garaa tariyaa, yaa Waaqayyo si kadhannaa nu gahi. Nagaan bullee nagaan nu oolchi. Biyya nagaan oolchi. Hamaa nurraa qabi. Toltuu nutti qabi. Biyya kan abbaa biyyaa godhu. Dhugaa tulluu godhi. Gara sulula godhi. Waltajjii kana waltajjii nagaa godhi. Waltajjii kana waltajjii nagaa godhi. Kaayyoo isaanii akka bakka ga'u godhi. Kaayyoo isaanii akka bakka ga'u godhi. Kanaan raamsii ati itti guutu. Barri rooba gadaa quufaa gabbi.